يا بولي ونرقاك يا نادقسو وانا نفسي كوتي بسني فديسو waan nama dinqisiisu. Nan callisa yoo jedhan nama hin callisiisu. Keessatti gad obsanus gubaan naman teessisu. Gara tiiktookii kana keessa deemee ilaalee inni narra dhaga'u isa kaleessaa caale. Liivii namaarra seeneen dhaggeeffadhe callisee yaada kennachuun illee ana na jibbisiise. Gariin paartii fi ganda walii qooduutti jira. Hin dhukkubsattanii moo hin maraattan yaa firaa? Yeroo gandaa fi paartii qoqqoodan miti. Yeroo walitti dhufanii wal qaban akka miti. Yeroo nuti miidhama waliif laalannu. Yeroo nuti wal waamne tokkummaadhaan dhaabbannu. Hamma yoomiitti namni tokkummaatti nu gorsa. Paartii qooddachuun dura lubbuun jiraachuutu dursa. Abbaa feete deeggari. Deeggari mee jaalmarroo yoo feete immoo abiyyii. Yoo lubbuudhaan jiraatte mootummaa feeti biyyi. Diinni mimmaan kee haqee ija isaatti dibata. Miidhamte ofii isaatiif himata. Tokkummaa waan qabuudhaaf dhageettii illee argata. Gandaaf paartii wal qooduu booda itti deebina. Maaloo wal harcaaftanii wal gattanii hin deemina. Kan Oromiyaan feetu isin tokko taatanii biyya nagaan ceesisu. Malee reenfalmaansii dhumaniif lafee boolla keessaatti gaardiin hin barbaachisu. Isin asuma irratti paartii qoqqoodaa oolaa. Kanaafuu diinni keessan isiniin jedhe hoolaa. Nama Oromoo hunda yoo dubbatu dhagahaa. Miliyoona 60 jechuutu afaanii ba'a. Namni sammuun qaroome miliyoonni 6 ga'a. Wanti alana ta'ee waan garaa nama raasu. Haaliqni hundaa olii haqa jaraa baasu. Wal mummurree facaasuun hadhaabbatu hin ga'a. Kaabaaf kibbaa wal waamaa Oromoo tokko ta'a. Gandaaf kutaa wal qooduu kana meetti dhiisaa. Tokkummaadhaan dhaabadhaa diina ofirraa deebisaa. Somni homaa nuun baasu haqa malee hin dubbatin maaloo obboleessa kee darbitee diinaan laatin. Soba ittiin dabalin dhugaa irra dhaabbadhu. Tokkummaadhaan wal qabii haqa kan kee falmadhu. يا بولي ونرقاك يا نادقسو وانا نفسي كوتي بسني فديسو بافتون كين يا ربي كدچو جبسو أكوان جباتن راتس قبسو وجيك غاري داني ستوب ديسو